الرجيم. والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة، وأن يستعففن خير لهن، والله سميع عليم. Haaya. والقواعد jechuun isaan tatta'an jechuudha, dhalaarraa isaan tatta'an jee. النساء من النساء dhalaarraa isaan tatta'an jechuudha, kagartee heeydiin irraa citte jee. اللاتي لا يرجون Kanu isaan nan heeydii irraa tatta'an jechuudha dhugaadha, kadhiiga gartee duuba gaa xurii baatiidha san duuba gaa mallee kan qabne immoo kan sun irraa cite jee. اللاتي لا يرجون اللاتي jechuun isaan nan sunuu لا يرجون jechuun kan kajeelle jee. نكاحا نكاحا jechuun heeruma duuba gaa kan kajeelle jebboleessu kaniin heerumaa jechuudha, dullacha taatullee tokkumaan fitti haa godha jechuun keeysan jirre jee. فليس عليهن Akkanaan naan dhugaadha. والقواعد jechuun isaan nan tatta'an jechuudha, mallee gaa mallee من الحيض heeydi irraa duuba gaa kaa tatta'an jechuu ka heeydiin irraa citte. Allah akkanaan naan dhugaadha. Allah Allah jechu اللاتي isaan nan sunu لا يرجون kan kajeelle نكاحا heeruma kan kajeelle immoo jee. ليس عليهن فليس عليهن jechuun isaan irra waan taane jebboleessu kana idiin irraa citte لكبرهن dulluma isaaniitiif jecha jechuu bar dulloomanii heeydiin ka gartee duba gaarraa citte اللاتي لا يرجون نكاحا ni heerumnaa kan kajeelle jechu. Eegaa gartee duba gaa nama tokkollee dhiiroo odoo kunna fuudhee hin kan biran jirre ee warra qoore jechu kan ka qoorfate jedhaniin warra qoorfate jechu maal jettan. ليس عليهن فليس عليهن jechuun isaan irra waan taane jee. جناح جناح jechuun diliin hin taane jee. يضعن في أن يضعن lafa kaayuu isaanii keessa diliin waan taane jee. ثيابهن ثيابهن huccuu isaanii firraa lafa kaayuun keessa diliin waan taane jechuudha jebboleessoo kan ayyo guddoon fooxaa firraa lama keessee gartee duba gaammallee ayyo guftaa siitii yoo gabbaate waa human qabdu jechuu kaabboleessoo isin nam tokko namaan na laallataa wayii qabdiire hayye kana jeen. غير متبرجات غير متبرجات tadirreen baane haala taateen jee. بزينة بزينة jechuun faayaan tadirreen baane haala taate lama kaayuu keessa dilii waarratin tunummaanuu ta gurra waararraafattee mormattis gartee duba gaammallee waa kaayattee deemtu mallee san sana san tan ta'in jechu yoo san akkas goote gartee faayini gurrarra hoo jiraat yoo mallee gartee qomarrallee waa jiraatan kanaas gartee duba gaa lafa kaayuun qabdu. Dullatti ajaa'ibaatiif uma qaqqabu jetti namni ijumaan mil'ata jechuun لكل ساقط لاقط jaan cufa waan lafa bu'e hunda nama lafaa fuudhuu jira quba qabaadhu miikkaati irra jettee qotte ka lafaa fuudhee satun maali ju'u jira hanje kasi saniifuu gartee duba gaa ziinaa ija nama fuutuun gartee yoo qabaatte lafa kaa'uun qabdu jechuudha. وأن يستعففن وأن يستعففن isaanummaan sunuu tiifamanii duuba gaa mallee huccuu isaanii mallee gartee duuba gaa uffatanii huccuu isaanii uffatanii deemuudhaatu jee. خير لهن Isaaniif irra gaariidha, saniitu sawaaba heddummaataaf jechuudha jebboleessu huccuu lafa kaa'uu dhiisanii duuba gaa mallee huccuu uffatanii deemuu isaaniitu خير لهن isaaniif duuba gaa irra gaariidha jee. الله سميع والله jechuun rabbiin سميع jechuun dhagayaadha jecha namaa dhagayaadha jee. عليم عليم haala gabrootansaa rabbiin beekaadha jebboleesso. عليم jechuun بأحوال عباده haala gabrootansaa rabbiin beekaadha, tanaaf duuba gaa akkana jaammoo jebboleesso. ليس على الأعمى ليس على الأعمى jechuun ballaa irratti waan taane jee. حرج حرج jechuun dilii waan taane immoo في التخلف من الجهاد jechuudha jihaada irraa hafuu keessa duuba gaammallee gartee duuba gaa dilii waa irratti hin taane hogguu san gartee duuba gaammallee akkuma aayata suuratu toobaa keessa dabreettaa gaa hoggaa akkana jennee basar ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون. Harajun idhaa nasahuu lillaahi wa rasuulii saniin tokkuma ta'a. Hogguun kana akkana jennee gartee lolarraa hafuu keessa jenna. Yookaan ma'anaa biraa qaba jechuun kun aanni ma'anaa biraatiin ulamaa'iin warri dabre fassaranii jiran. Leeysa alal a'maa bal'aa irratti waan taane harajun diluu waan taane fi an ya'kula ma'al asxiyaa'i asxiyaa'i warra fayyaa qabu wajjin nyaachuu keessa diliin irratti waan jiru. Warra fayyaa qabu walitti hidhaatee yoo wajjin nyaate gartee duuba gaammallee waa diliin hin jiru jechuudha. Warra gartee duuba gaammallee jaahiliyyaadhaatu ballaadhaan wajjin hin nyaannu jedhanii gartee duuba gaa kana diliidhaan lakkaawan. Maaliif inni nyaata gartee duuba gaammallee hin arku. Wamaa fiihi mina xayyibaat waan gaggaarii nyaata keessa jirullee hin arku. Nama gartee duuba gaammallee isaan dura nyaata kanarra jirullee hin arku. Tanaafuu gartee duuba gaammallee waan isarra jirullee maas waan isarra hamtuu fuula isaarra jirtu tagaa funyaan isaatii deemtu kanallee gartee duuba gaafirraa hin arku nama shirkisiisa. Isallee miidhuun keessa jirti wajjin nyaachuun hin ta'uu jedhanii warri durdite. Sani rabbiin gartee duuba gaa lakkii dubbiin akkasiin taatu jeen. Leeysa alal a'maa jechuun dhugaadha gartee duba gaa bal'aa irratti waan taane harajun diliin hin taane nama fayyaatii wajjiin nyaachuu keessa jee. Walaa alal a'raji jechuun nama hokkolu irrattis waan taane jee. Diliin hin taane nama fayyaatii wajjiin nyaachuu keessa diliin waan taane jee. Walaa alal mariidi jechuun dhukkubsataa irrattis waan taane immoo jee. Ayya maratiin dhukkubuma fedheenuu haa qabamu mallee dhukkubsataa irrattis waan taane harajun jechuun diliin hin taane warra gartee fayyaa qabu wajjin nyaachuu keessa diliin waa irratti hin taane jee. Walaa alaa anfusikum lubbuu teessan irrattis waan taane jee. An taakuluu jechuun nyaachuu keessa diliin waa isin irratti hin jiru immoo jee. Min buyuutikum jechuun dhugaadha manneen keessan irraa nyaachuu keessa diliin waa isin irratti hin taane jechuudha jeebboleessu. Silaa manni kee gartee duba gaamanuma keeti wanni kana dubbatuun maali jennaan gartee duba gaammallee kabiraa ka addeemu kana irratti axxafuudha kana dubbate jedhan. Akkanaan naan dhugaadha min buyuutikum manneen keessan irraa nyaachuu keessa jee. Akkanaan dhugaadha gartee duba gaa yookaan min buyuutikum jechuun mana ilmaan keessanii jechuudha. Buyuutikumii keessa mana ilmaaniitu keessa jira. Tanaaf waa mana kee qofa kan ifii mallaytu qofaa miti. Mana ilmaaniillee jechuudhaaf gartee kunis keessa jira. Tanaaf asit dubbatee jechuudha manni keessa laa'usi malee nama hayyama godhu wayi qaba. Maal jettanuu buyuuti abaa'ikum. Mana abboowwan keessanii seentanii nyaachuu keessatti ni waa isin irratti hin jiru jechuudha. Ayyadaa teessan biraa nyaachuu keessatti ni waa isin irratti hin jiru jee. Buyuuti ummahaatikum jechuun yookaan mana gartee haadhowwan keessanii seentanii nyaachuu keessatti ni waa isin irratti hin jiru immoo jee. Akkana kana kana keessa duuba gaa mallee hayyamni illee nyaataaf jecha hoggaa seentuun barbaadamu jechuuf deema gaa. Oo biyuuti ikhwaani mana obboleeyyan keessanii seentanii nyaachuu keessatti waa isin irratti hin jiru jechuudha mallee gaa sharxii halwaan hin jirreen jechuudha dumaashiidhaan wajjin qofumamuun hin jirreen jechuudha. Iyyaakum addukuula ala nisaa'i jechuun dhalaarra seenuurra mee gartee saniirraa isiniin dhoorka jennaan afara'eeyta alhamwa yaa rasuulallahi dumaashii wajjiin dumaashii faarratti isii kophaa jirtu irras yoo seenan hoo jennaan qaala alhamu almawta tanaatu irra hamtuudha jedhe. Alhamu jechuun ammallee gartee duuba gaa dumaashiin almawtu akkuma du'aatii miti jedhe. Kamitti irra seenan jechuu isaa. Sharxii kalwaadhaan hin taane isiidhaan kophuun baane. Sharxii saniin ol seentee yoo nyaattu homaan qabu. Yoo kalwaan hin jiraanne yookaan gartee haajimni sii fi isii iddoo ka jiraatu yoo ta'e homaan qabu gaa ijoolleen xixiqqoon baannu gaa ijoollee yoo ijoolleen gurguddoon jiraate maal taate sun sun nagaa qabdiimi. Yoo ol seennaa dhabaan. Oo buyuuti akhawaatikum jechuun dhugaadha manneen obboleeyyan keessan kan alaadhaa irraa nyaachuu keessa diriiwaa isin irratti hin jiru jee. Oo buyuuti amaamikum jechuun manneen adeerran keessan irraa nyaachuu keessa waa diriin isin irratti hin jiru hoggaa. Kunis gartee duba gaa mana adeeraa jaartiidhaan kan waan hin jiru gaa tuni ajnabiyyaan. Jaartii adeeraa fuudhuun ni jira moo hin jiru jedhaniitu ulamaa'iin irratti wal khallafanii jaartii adeeraa fuudhuun ni jira jechuu irratti taate dubbiin. Haaya li'annahu laysa min al-ab abbaa miti jedhan. Haaya abbaa haqiiqaatii miti. Achi fagoo. Haaya oo buyuuti ammaatikum jechuun yookaan agarte mana adaadoo teessanii seentanii nyaachuu keessatti ni waa isin irratti hin jiru jee. Oo buyuuti akhwaalikum jechuun dhugaadha mana eessumman keessanii seentanii nyaachuu keessatti niin isin irratti hin jiru jechuudha. Sharxii khalwaan hin jiraanneen jee. Kaan hin qayyanna gaa'e. Oo buyuuti khaalaatikum jechuun mana haboowwan keessanii keessa seentanii nyaachuu keessatti niin waa isin irratti hin jiru. Oo maa malaktum jechuun yookaan gartee duuba gaa mana jee. Mana mallaytan seentanii nyaachuu keessa diliin waa isin irratti hin jiru mafaatihahu. Miftaa isaa kan harkaa qabdan mana eegi jaanii miftaa isin kennan seentanii nyaachuu keessa diliin waa isin irratti hin jiru jee. Yookaan mana hiriyaa teessanii seentanii nyaachuu keessa diliin waa isin irratti hin jiru immoo. Hogguu duuba gaa kunis yoggaa kalwaan hin jiraanne jechuudha jebboleessoo kana jennaan la. Hoggaa khalwaan hin jiraanne nama mana keessa jiru wajjiin kophu bahuu yoggaa hin jiraan jaartiin ajnabiyya agaa sana hadiisa biraa dhorke bar amman kun matuma seentanii nyaachuu keessatti jechuun nyaatumaaf seenu haayye iznii isaaniitiin malee nyaatumaaf seenu jechuun sharxii kan khalwaan hin jiraanne haayye. ليس عليكم Leeysa aleekum jechuun isin irratti waan jiru immoo jee dilii waan jiru fi an taakuluu isin nyaachuu keessa dilii waan jiru jamiican bakka takkaadha nyaachuu keessa dilii waan jiru jechuudha warra durii dilii lakkaawaa tanaaf akkana jedha warra duriitu gartee duuba gaammallee Haaya nyaata kana namni kun qadrii takkatti kutatee hin nyaatu. Walirra guddifata, walirra xiqqeeffata, tanaafuu wal miidhuu jira. Namni adduma addaan gartee duma gaan qooda isaa fudhatee nyaachuu qaba jedhaniiti. Wajjin nyaachuu gartee warra diduu jira. Aadaan ammallee faranjiin irra jirtu tan. Faranjiin wayii bakka takkatti nyaatu hayyamtiin hin hayyamtu. Haaya namuu addumaan nyaata. Kana akka nyaachuu keessatti waa isin irratti hin jiru jechuudha. Oo ishtaatan jechuun yookaan adda addaan nyaachuu keessatti illee dilii waan jiru immoo jee. Akkana naan ammoo barakaa dhabama malee. Maal jee nabiyyiin alayhi salaatu salaami ormi tokko nabiyyi dhufaniit. Faqaalu yaa rasuulallah innaa na'akulu walaa nashba'a jedhe. Nuti numa nyaannaan quufnuuti mee maal taana mee kam taana dawaa mee nu heezabi jedhaniin dawaa nama kanaa kan dhukkubni kanaatti jiru ka nyaatu kan quufu. Kana mee heezabi jennaaniin maal je فقال النبي عليه السلام عليه السلام لعلكم تفترقون في طعامكم هيا nyaata keessan nyaata keessatti addaan babaatanii nyaattanii boo isin qomu qomu nyaattanii je Ee jedhaniin qaala ijtamicuu alaa xacaamikum nyaata keessan irra wali qabamaa barakaan akkas keessatti isinii buuti jedhe. Barakaa qaba jechuu gartee duba gaa wajjin nyaachuun barakaa guddoo jedhe. Haya. فإذا دخلتم Fa'idaa dakaltum jechuun yoggaa seentan jee. بيوتا Buyuutan jechuun manneen yoggaa seentan jechuudha. Kana jennaan dhugaadha. Keessan ta'uu kanama biraa ta'uu duuba gaa manneen yoggaa seentan jee. سلموا Fasallimuu jechuun salaamadhaa jee. Alaa anfusukum jechuun lubbuu teessan irra salaamadhaa jechuudha jebboleessu. Ammallee namni keessa jiru akkuma nama akkuma lubbuu teessaniiti mallee lubbuu teessan irra salaamadhaa jechuudha. Assalaamu alaikum ja'aatii seenaa jechuu gaabboleessu. Hayyee. Akka naan dhugaadha maal jettan gartee duuba gaammallee xayyee. Tahiyyatan jechuun kabajaa min cindillaahi rabbi biraa taate haala taateen duuba gaa salaammadhaa jee mubaarakatan barakaa heddummaattu haala taateen salaammadhaa xayyibatan gaarii haala taateen duuba gaa salaammadhaa jechuudha ta qalbii das gootu haala taateen jechu qalbiin nama hundaatuutti das jettiitii salaammadhaa ammoo akkanaan naan dhugaa dhagattee duuba gaammallee gaa akkanaan Hoggaa warra keetirra seentuus akkasumaa jechuudha. Hoggaa nama biraarra seentuus assalaamu alaikum jetta jechuudha. Hayyee. كذلك Kadhaalika akkuma kana isinii gargar baasetti immoo jeem. يبين الله لكم يبين الله لكم ربين isiniif gargar baasa ahkaama ahkaama suuraa tana keessa jiru kuma isinii gargar baasetti يبين الله لكم ربين isiniif gargar baasa الآيات gorsoowwan biraatiis akkanumatti isinii gargar baasa jee. لعلكم لعلكم تعقلون akka isin ayleeyfattaniidhaaf jecha akka gargar baasa jee boreessu akka isin ayliidha qabattaniidhaaf jecha duuba gaa akkanuma gargar baasa ammoo jee. إنما المؤمنون إنما المؤمنون jechuun dhugaadha mu'mintoowwan guutuun jee. الذين آمنوا إنما المؤمنون الكاملون jechuun في إيمانهم jechuun dhugaadha warreen mu'mintoowwan guutuun iimaana isaanii keessatti immoo الذين warreen iimaana guuttatan الذين jechuun warra jee. آمنوا بالله آمنوا بالله jechuun rabbi nu ammallee tokkichummaa rabbii kan dhugoomsan jee. ورسوله Ka rabbitti amananii jechuun rasuula isaatiif kan dhugoomsan ammoo إذا كانوا inni ergaa rabbiiti jechuun kan dhugoomsan jee. وإذا كانوا وإذا كانوا jechuun yoggaa ta'an jee. معه rasuulaa wajjin yoggaa ta'an jee. أمر جامع على أمر جامع jechuun waan waliin nama qabu dubbii waliin nama qabdu takkarra yoggaa ta'an ammoo jee. يذهبوا Dubbii waliin nama qabdu tan wajjin teessu ta wajjin taa'uu barbaaddu takkarra yoggaa ta'an jee. يذهبوا لم يذهبوا kan deemne rasuula biraa jee. لا يستأذن حتى يستأذنوه amma hayyama rasuula irraa fudhatanitti kan deemne san mu'mintoowwan guutuu jechuun amma hayyama rasuula irraa fudhatanitti kan deemne jee. الذين يستأذنونك إن الذين يستأذنونك jechuun warreen hayyama sirra barbaadan jee. أولئك Akkanaan naan dhugaadha gartee warreen yoggaa deemuudhaa deeman hayyama yoggaa warreen yoggaa haajaa isaaniitiif deeman hayyama sirra barbaadan ammoo jee. أولئك أولئك jechuun ormi sunii الذين يؤمنون الذين يؤمنون بالله warreen rabbitti amananii jee. Ka rasuula rabbiitti amananii wanni gartee wanni kun lacceelloo teenya ja'aniiti. Iimaana wanni ati wali qabdeef kun lacceelloo teenya jechuuf hayyama sirraa fudhataniiti jee. استأذنوا Yoggaa isaan hayyama sirra barbaadan jee. بشأن لبعض شأنهم jechuun garii haajaa isaaniitiif yoggaa isaan garii haajaa isaaniitiif duuba gaa hoggaa hayyama sirra barbaadan ammoo jee. فأذن فأذن jechuun hayyama kenni jee. شئت من لمن شئت منهم isaan irraa nama feeteef hayyama kenni jee. استغفر Kan feetees dhiisiitii kan feeteef hayyama kenni dubbiin dubbiin suma biraati hayyama kenniif kan feete kan feetees dhiisi jee. استغفر لهم الله واستغفر لهم الله jechuun mallee gartee isaanii baraarama kadhu jechuudha. Odoo ati haajaa qabduu si biraa deemuun sunuu diliidha. Araarama duuba gaa isaaniif kadhu jee. الله إن الله bar rabbiin jee. غفور رحيم غفور jechuun namaaf araarama heddummaataadha رحيم rifannoota namaaf heddummaataatii duuba gaa akkas ta'i jeen jechuudha. سورة التوبة keessa gartee duuba gaa hoggaa gartee duuba gaa إن الذين يستأذنونك ayya maal jee gartee warri hayyama si kadhatan gartee orma munaafiqa jeemu maal jee sanii miti. لما أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين إنما إيه؟ لا يؤمنون بالله واليوم الآخر كان أكن لا إنما يستأذنوك jechuun ka gartee duuba hayyama si gaafat الذين لا يؤمنون بالله warra rabbitti aman وكان guyyaa آخرات illee kan aman وارتابت قلوبهم في الدين kan gartee duuba qalbiin isaanii diin kana keessa shakkiteetu hogguu ati haajaa irraa qabdu haajaa takkaaf ati wali qabde hayyama si gaafatee si biraa deemaa quba qabaadhu jee. Aya kana je asitti immoo warra hayyama si gaafa muumintoota jechuun warra hayyama si gaafatanii hayyamaan hogguu deemanillee haajaa hoggaa deeman hayyama hayyama gaafatanii deemanii jeen maal jennee jammii goone jette goone gaachi goone kun waa waliin hin jirru haya karaa nu idaman kan goone hin seehu achi qabnaa mintu maal jeddan hayyee ee goone kun qaabboneessu haya kan nama masaafiin akkanuma nama kaadha akkamuma taana yaa boneessu hayyee akkana haya إن الذين لا يؤمنون naan dhugaadha ammallee egaa akkas jettaniin dhugaadha mee maal jette warri nu goone ju'ate. Maal jedhan? Qabla tabayyuunitti gartee duuba gaammallee kanumoon taati gaa sun. Afallaahu anka lima adinta lahum. Akkasiisa. Kannaan dhugaadha gartee duuba gaammallee akka jettaniin. وإياك وإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم جتشون أغرتي دوبا كاسي أي كان نان دغانا أما الليل عفا الله لما زنتا سن رغونا مدغانا آيا كان نان دغانا أرتي دوبا أما الليل كاسي تنين آية بأن أن الإتابة جتشون دوبا هنا متوجه جتشون دوبا إلى ما قبل التبيين آيا سان كاسي آيا مال جدا لا تجعلوا آيا لا تجعلوا وجهون هنغورنا جee دعاء الرسول دعاء الرسول وامich rasuulaan godhinaa jee لكم iddoo keessanitti waamicha rasuulaan godhinaa دعاء بعض waamicha rasuulaa hoggaa yaamtan duuba gaa yaa muhammad jettanii duuba gaa yaaminaa ka ducaa'i bacdikum bacdan akka gariin keessan garii yaamu maqaadhaan wal yaamutti hin yaaminaa jee قد يعلم yaa muhammad jettanii duuba gaa yaaminaa jechuudha kaahuu gartee duuba gaa ittiin lallabinaa jechuudha jebboleessu ittiin lallabinaa yookaan gartee duuba gaa hoggaa inni isin yaame waamicha isaarraa turuu keessatti akka ifii walirraa hoggaa yaamtan walirraa turtanitti gartee duuba gaarraan turinaa jechuudhaas numa ta'a jebboleessu. آية كان نغانا غرتي دوما قام استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء بودنا ناجو سنين في النمطة آية قد يعلم الله قد يعلم الله ربي إني بخجل الذين الذين تسللون جتوا ورلوا قودوا مكان بخجل منكم سن الرادو بقى ورلوا قون بخجل إركتي دوبا يوخا وهين داتي ورا لقاي دم ورا لقاي رسول جلا بدوني بخمو جبريزو دم اللواء انجن مال لواء انجتون إركتي ويت أدق أبتي خبد يوخا لواء انجتون أما اللي ده وهين داتي خبدو سن دوبا مال ربي نبي خمو جي يحذر أكنا نادو فليحذر جتون ها بقتو جي الذين يخالفون الذين يخالفون ورين بنا بقتني جي أمره عن أمره بعد أمره إيك رسول وأنت قد أجج أجج رسول الرا ورين هبن صندوق أمالي حابقتني يجونا تصيبهم ما للرام أن تصيبهم ججون نقانا من أن تصيبهم إذا أن تقرها بقتني جي فتنة فتنة ججون نقانا فتنان دوبك أمالي منافق مان ججون وخا كفر مان يخا بدعان إذا أن تقرها دوبك أمالي هابقتني جي تصيبهم أمر رسول الله جدي ثم ثم صوت فتنة ده هاي دي سن بدعة تاتبة هاي دوبا قاسن الراها بقتني أو يصيبهم يخا إذا تكون راها بقتني جي عذاب عذاب أليم عذاب لا ليس تدوبا دنيا خيزت عذاب لا ليس تيزام إسان تكون رادوبا بقتني جبوليزو haa eeggatanii dubbii kana jechuudha dubbiin sun dalagaa teenyaa alaa jechuu amrii rasuulaa dhiisuun duuba gaa dalagaa teenyaa alaa waan akkanaarraa haa eeggamanii man camila amalan ليس عليه أمرنا فهو رد جتشونا نمني دلق دلقاتك خاني قرتي دوبا قامل حكمين دين كينيا رتنجر سان كان دلق فالله قرتي هم مرتي دين كينيا خني على كدلق فهو رد فهو مردود عليه ثم رد فما أنا اتقطع ما يجو ألا نقيا إن لله ما ربي في نقيا جي السماء في السماوات والنسمو وان كيز الجرو في والأرض ونذجي خيز الجرو ربي في دوبا قامل ما دبي تنرقيا قر فرنا جي يعلم قد يعلم ربي إني بخجي أنتم عليه أنتم عليه ملكا رافينيو إذن قبا ربي إذن قباتي ملكا في قرت رب ما رافي قبر ما رافي ربي إذن قبا قبا قبات لا يجبر هاي قد يعلم ربي إني بخجي أنتم عليه Maa antum alayhi waan isin irra jirtan duuba gaa ni beeka. Waan akkatti isin ooltanii fi akkatti isin bultan hunda Rabbiin ni beeka jechuudha jebboleessu. يوم يرجعون Akkanaan naan dhugaadha walaa ta'maluuna min camalin illaa kun illaa kunnaa shuhuudan illaa kunnaa shuhuudan id tufiiduuna fiihi jechuudha jebboleessu. Dalagaa takkalleen dalaydan jechuudha. Mallee gartee illaa kunnaa calaykum shuhuudan. Yoo nuti isin irra mul'atoo taane malee istufiiduuna fiihi. Yoggaa dalagaa san seentan yoo nuti isin irra mul'atoo taane malee waa takkalleen dalaydan jechuudha gartee duba gaa wamaa yaczubu an rabbika mithqaalu zarratin. Beekumsa rabbii keetii irraan fagaatu misqaalu zarraan hin fagaatu jechuudha. Misqaalu zarraan sun gartee dachii keessa hangam takka miliyoona hangamii jira beeka je. Garam bobbaatee garamii galtee jechuu beeka. Maal nyaattee maal dhuydeedha beeka jechuu rabbiin misqaalu zarra. Haayee kana jennaan. Qad yaalamu rabbiin ni beeka maa antum alayhi waan isin irra duuba gaammalleeta. Taatan rabbiin ni beeka waan isin irra ooltan waan isin irra bultan waan dalaydan. Rabbiin duuba gaa ni beeka ammoo jee. يوم يرجعون إليه Alaa ya'lamu man khalaqa sa silaa nama ifii tolchen beeynee hijeeban. Alaa ya'lamu sa rabbiin silaan beeku. Man khalaqa jechuun nama ifii tolchen beeku hije obboleessu. Waan ifii ijaaran mana ati ijaarte bakka gartee itti waa dhiiftee fi bakka gartee duba gaa warra manaatti haa dhimmisu jettee quba keessee fi bakka taan hunda da'an beeytaa akkana jeeban. Maal jettan? ويوم يرجعون ويوم يرجعون إليه jechuun guyyaa gara guyyaa gara isaatti deeffamanii inni beekammoo jee. ينبئهم Guyyaa isaan gara isaatti deeffamuudha taa'anii guyyaan qiyaamaadha. Guyyaa kanaa dhufa jechuudha beeka lakkoo isaan jechuudha. فينبئهم rabbiin isaaniif odeessammoo jee. عملوا بما عملوا waan isaan dalagan isaaniif odeessa jee. الله والله jechuun rabbiin jee بكل شيء عليم waa hundaa'uu beekaadha. والله rabbiin بكل شيء عليم waa cumaa beekaadha ragganata namayyuu galche. والله سبحانه وتعالى أعلم.